asii jaalalleen qaba biyya ammoo jaarsan qaba itti tokko yaa rabbi ati nu taraaram kun biyya arabaa keessattidha kun hunduu biyya arabaa keessatti jechuudha asii friend fi zooj akkamoo fi garuu akkamitti interviewun kun waraabamuu danda'e dhugaan siniin jedha gaazexeenyaa tokkotu isaanii waraabe dubartiin lama taate garuu maaltu narraa calaqqisa maalan dibadhe gaazexeenyaadha dhugaan siniin jedha gaazexeenyaa maayikii isaayyuu argitaniittu gaazexeenyaadha akkana waan ta'e gadi bahaa jiruuti gaazexeenyaa sun immoo karaa irratti isaan argeetu gaaffii interview godhe weerroo from where jedhe Itoophiyaa jedhan iqaamaa qabdu jennaan qabna fooqii irratti dhiisnee buune maleedhaan fooqii irraa gadi bu'u gara jala kanatti gadi bu'aa yeroo jechuudha akka carraa gaazexeessonni sun immoo jala sanarra jiru. Isa booda nagaa waaqayyo isiniif haa baay'atu kabajamtoota hordoftoota akkam jirtu nagaa keessanii ani baay'ee nagaa ku galata waaqaa ta'u baga jiraattan baga har'a geessan isiniin jedha darbaa jiraadha innaa maal dubbannaamti qaata babbanne dullootatu edaa ani mana hin jiran si'a gabaa gogaan koo gabaa jiraa jetteedhan ani mana hin jiran ofiin jedhamu si'atti gogaan koo edaa gabaa jiraa maal maqaan hin jiru bar maqaaniitu shamarran tokko jechuudha maqaadhuma shamarran biyya arbaa hunda walitti qabanii massak godhanii massakaniiru balleessaniiru isiniin jedha kaanii ijoollee fuudhee galee dahee fuudhee galee maal mucaanaa fidii kottuun shiidhaan jedhee dhaqee hojii hojjedhuun jedhee yette tokko eerpoortiitti maa achumatti duunee itti eerpoortiitti kottaa fudhaanna maan duunee maal gochii dhufti mucaa dhabne moo mucaa fiddee kan dhuftu jedha mucaa deessee mucaa yeroo isheen fuutee galtu dhuguma dhaqaa rakkina ijoollee qabnadhani moo akkaati ijoollee fidaa kottaa yoom jedhame indee xiniqqaaqee goddaleetu jedhama of eeggannoon ukkoo biyya keessattuu yoo of eeggannoo dhabde biyya keessattuu si mudata waan baay'ee yeroo malee ulfaa'uun jira barumsatu barattu ulfooftaa maal kun hundummoo maanni of eeggannoo jabaa dhabuurranidha. Innaa gara dubbii amma fideetti yoon sinii fide darbee dubartoota lamaanidha fuula isaanii garuu shaadoo godheera gaazexeenyaan suni eenyu akka ta'an hin beekan garuu Itoophiyaadha isa booda akkuma siniin jedhe weerroo jedhe iqaamaa qabdu jedhe jira jedhanii eessa deemtu jennaan isheen tokko fireendii akka qabdu dubbattee jechuudha jaarsa hoo qabdaa jennaan abbaa manaan qabdu biyyatti jennaan biyyaa jaarsa qabaa itti mee biyyaa jaarsa qabaa kana faa yoo dhiiste maanni sokkeetti wayitti kaa'ee jiramu lafa labsiisaa jiramu akkam jaarsa biyya jaarsa biyyaan qabaa asimmoo fireendiin qabaa itti ishi kullu maal jedheen arabiffaa yeroo hundumaa dhaqxaafiyyuu jedheen yeroo hundumaa dhaqxaafennaan lakkii ji'afaatti jaazaan baha ji'afaatti nannaqaafi itteen yoo bachaan dhufee jedheen bachaadha harkasaa qabate bachaan ulfadhaa maan arabiffaan bacha jechuun ana ulfi bachaa kedhamuun beeku garuu isatu harkasaa akkas garaasaa irra kaawwate yoo bachaan ta'e maal goota yeroo shinjaan banannaqa jettu ay bachaa dhuguma kunoo bachaan kun biyya balleessee lafa naqne bachaan shamarran keenya baay'ee hin rakkisne isa kan boossisee dhiiga boossisee tiktok irratti boossisee bachaan jechuudha. Kolfina waa yaadadhe kaleessa viidiyoo wayi waan akkasii waa'ee bachaan hojjennan ijoollee dirbaaf jedhaa qabdan dubbatiin jette tokko inde ijoollee durbaa yoon qabaadhe dhugaan dubbadhu inde ani durban qabadhe bakka dhiisaa achumatti jajjabeessaa achumatti adeessu achumatti marqaan erga dhadhaan erga keer inshaa Allah inde
dhugaan birmaduu nama baasaadha bara wangeelliyyuu na dubbatu dhugaan birmaduu nama baasaadha maaliif dhugaa dubbattee immoo dhaloota barsiista amma mucattiin kaleessaa suni akkas gochuu qabdi jettusin maal isheen amma dhiira faana ciisanii kaan guyyaa tokkotti akka hin ulfaama jettee yaaddu guyyaa tokkoon ulfaamuun akka jiru beekti way har'a dhalatte miti faana ciisaa baatee miti kan gaafa sana iyyuu faana ciiste way gaafa sana faana ciiste way gaafa sana qofa faana ciiste keer inshaallah ande hagulii nama azana namni tokko hagulii nama gadda hagulii garaansa nama raafama maayiteeti amma gaani waan kun mana kootti dhufa dheeras isa video akka dabarsi namni tokko akkasi keer nan dubbadha amma inni keessan dhaabadha malee inde nan jajjabeessa seete moo ani ko ta'uun qabuun jedhen warra falmanii dabar ta'uun qabuun jedhe bakka inna way bachaarraa ka'ee dubbii nama narkaa badeemti masmara kaate ay traafikiin na qaba turetu karaarra deemaa jiraati ay amma maal jettee yoo bachaa ta'e maal gootanna daakal maal jettee arabifichi harkaa waliin daakal maarii jettee waan ta'e bachaa sana fuutee galuuf natti fakkaata ande ammamtuu fuudhee gala amma dhugaa dubbachuudhaaf shamarran keenya baay'eetu dhugaa waaqa kanatti deemee bachaarraan ijoolleetti jijjiire ijoollee furatee galee jechuudha. Ade ishi ijoollee furatanii galanii garuu hojjetatanii qabu soote galanii ijoollee isaanii immoo waan ittiin guddifatan qabu jechuudha. Garuu ijoollee bichaa fuutee galtee taanaan ati of guddisuuf deemtee ijoollee moo maaliin guddista? Ijoollee rakkisuudha kun dhugaa dubbachuudhaaf illee faana jibbamtee xireeffatamta ijoolleen keellee baay'ee rakkatu. Way abbaan hin gargaaru way haati hin gargaartu jechuudha. Mee amma maal yaadadhee basma haala abbaan hin gargaaru haati hin gargaaru jennaan Beerutitti mucayyoo suuraa kana argitanii miti kun garuu waa akka ammoo mana keessa dhufe jechuun viidiyoo isaa ilaaleera yeroo kadhannaa yeroo maallaqa walitti sassaabaniif jechuudha. Mucayyoon kuni Beerutti kan isaan jiraatanii haadha ishiitu guddisaa abbaan hin jiru jedhani. Yaa na dubbatan akkasii haadha bichaa guddisaa abbaan hin jiru jedhani. Abbaan kana sana ta'e asiin bayachiin ta'e hin jenne yeroo sanatti garuu haadha guddisaadhaan haati immoo balaa konkolaataatiin irraa boqatteedhani. Balaa konkolaataatiin irraa boqattee mucaan kun humaan qabdu gaalaala haatiin jirtu haati boqattee way abbaan jira hin fuudhan jedhan way namootuma haadha sana beekutu warruma Itoophiyaa ta'anii haadha sana beekantu amma mana isaanii jirti ijoollee isaanii faana qabanii jiru. Kanaafuu mucaa kana amma haalli mijatee amma waan tokko irra gahamutti jedhaniitu maallaqa walitti sassaabuuf mana abbaateetti walii galan jechuudha kaaleessa sassaabanii fi turan. Innaa wanta akkasiis jira laale. Wanta akkasiis jira. Amma warri amma achi dhufanii haadha faana biyyatti galanis wala abbaan hin jiru. Abbaallee hin qaban ijoolleen sun baay'een isaanii jechuudha. Abbaa isaanii beekanii abbaallee hin qaban. Gariin immoo tokko maal jedhanii tokko dhiyoo kana viidiyoo isaa kan isin hojjedheellee ati maaliifi madaamii jechuun obboleettii isaati. Obboleettii gurbaa jechuudha. Maaliifi madaamitti himtee silaasin gargaaran ture jedheen jechuudha. Amma mucaa sanarraa obboleessa madaamirraa ol fuufteetu galtee biyyatti deesse. Biyyatti deessee kaatee akka isheen deesse madaamii sanatti deebistee himtee madaamiin durumayyuu beekti. Isheetu itti meeqa itti himtee akka deesse immoo itti himnaan inni immoo dhagee. Bilbila isaa barbaadee argadhee itti himnaan ati maaliif dubbattee akka anarraa deesse sin gargaaran ture amma garuu sin gargaaruu jedhe laal. Amma wala gargaaru wala abbaa wala ishee. Ijoolleen akkas baay'ee ijoollee miskiinadha dhugaa waaqa ijoollee nama azzansiisan ta'u jechuudha. Jaallatanii dhufne ijoolleen kun. Na bachaatu hamma kana na deemsiseeree beessimaa bachaan wanti isa akkana dheeraadha jechuudha. Yoo bachaan dhufe maal gootaa jedheen yoo ulfooftee maal gootaa jedheenna shamarran tokko akkanatti maqaa biyyaallee warri xureessan ilaala.
shamarri isheen akkam birilleen shi deemte addunyaa irratti maqaa Itoophiyaa yeroo akkana dhoofsistee modelist Miss World taate maqaa Itoophiyaa akkanatti bareechitu dayyuusonni immoo akkanatti gadi bahaniitu biyyaa jaarsan qaba asimmoo fireendiin qabaa jedhu. Fireendiin keessan haa citu. Maalan jedha kana caala.